بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كوني درسي 17 درسي النحو المحذب المفيد لجميع الطلاب دلوقتي. درسي إن شاء الله مع لفظي جدو قرانا مع مقدمات علم النحو جدا. هذه تقريضات من بعض المحبين للمؤلف جدا مع مقدمات علم النحو مع في مع جدا. كلمان أربعة سدي سدن اسمي فعل حرفي لا اسمي فعل حرفي كيسا معا eessa gala yeroo jedhu ismiidha. Mallattoon ismii tahuu isaa jedha. Jawaab waa hedduu ismii tokkorratti waa hedduutu mallattoo tahuu danda'a. Wanti tokkos ta'uu danda'a, lamas ta'uu hin danda'a. Mallattoo alaamaa sadiillee qabaatuu danda'a, achi oliillee qabaatuu danda'a jechuudha ismiin tokkochi. Waan ismii isa taasisu jechuudha. Alaamaa ismiyyummaa isaa, alaamaa kaasii isatti malee, ka asmaa'atti malee ka biraatitti seenuu hin dandeenye jechuudha. Af'aalaa fi huruufatti kan hin seenne. Har'a ma'aan kun ismiidha erga jedhamee mallattoon ismii isaa ismii isa taasisu alaamaan maalii yeroo jedhu tokkoffaan al-idaafatu jedha. Mudaaf tahuudha jechuudha, hirkatu. Eenyutti hirkate? Ma'a mudaaf jenna. Muqaddimaati mudaafun ilayhi. والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جر كسرة ظاهرة في آخره جن. كناف إضافة لين خاصي اسميتي خاصي أسماءاتي جتشو أفعال في حروفتي إنسانتو. الإضافة إضافة إركتو رتاكا ملتو لمود أمو وكونها مضافا جد. لفظ إضافة إركتينسا كنت مصدراتي إضافة قرتني تمصدراتي وكونه أما اللين متمت إساتو مضاف تهورا. إضافة اللين أسماء مرافو ملتو تاتي جتشور إضافة تونسي مصدر اسم كناف إضافة أسماء هندافو ملتو تاتي جتشور ملتو اسمي يوم إسا. معان كأن نكون أمو إضافة قرتني كوليقال أسماء هندافو قرتني ملتو تاتي سن الرتي دبلتي مضاف تهي أرقمي إركتا تهي أرقمي جتشو كأسيكن لما ملتو لما قبا جتشارة. كم أقسام الاسم جرا اسمي ميقاتي قودم جرا ثلاثة سده سدما لجرا ظاهري مضمري مبهمي شي معا أتشكيسا كم جرا اسم الظاهري حد ما دل على مسماه ذات الرت وان قد يلتتو اسم الظاهر ذات وان مقا رت فكين نمرت مقا نما يوتي ذات نمتا miilarraa haga mataatti irratti qajeelchaa jechuudha. Maali osoo gartanii qeydii takallumaa hin barbaanne gaafa qeydii takallumaa tahe gabaabbate jechuudha. Asmaa'a keessaahu damiira mudmaraa damiira tahe jechuudha. Gara damiiraa deebi'a. Maaliif qayyadame har'a gabaabsamee jira jechuudha. Ana yoo jedhe mutakallimee qofarratti. أنت يوجد مخاطبة قفرت هو يوجد مو غائب الرتي جباب سامي جتشودا اسم ظاهر مو أكنت جباب سامو كنامتي أيدي تكلمها كان كهينك أمني جتشودا أيدي قرتني سدن أما دبتامي كان كهينك أباني أسو هينك أباتين ذات وان سلا الرتي مقاته سان الرتي كمقاته هتو اسم ظاهر جرامي يا ماما جتشودا. طيب معرفة أم نكرة جد معرفة مو نكرة جد كن اللي اسمي الرقافة اسمين توكو إما معرفاتيا إما نكراتيا لما والبر اللي هنتهو لما نرى اللي قل الله هنتهو توكو تهاجج جد معان كين معرفة جد معرفة بكما لا جد ما حد المعرفة. Taariifni ma'rifaa yookaan gartanii ma'rifama jechuunuu maali? Jawaab: maa dalla calaa shay'in mucayyanin, waan beekamaa tokkorratti waan qajeelchetu yookaan lafzii qajeelchetu ma'rifaadha jedhama jechaadha. Oo maa dalla على الذات المشخصة المعينة، يوكان ذات غرتني كرور فمتي ذات ملأت غرتني معينة عينمتي، وهي ترت فكينا في محمد جنة. لفظي محمد جدكني ذات بيكما uumaa ilma namaa kanarra nama uumaa gartanii rabbi uume hunda keessaa nama keessaahu dhiira, dhiira keessaahu gartanii Muhammad zaata jedhamu, zaata gartanii abbaan irratti gartanii maqaa kana baafate irratti ka qajeelchu jechuudha. Gaafa kana waa hedduu irraa hambisa. Wayita gartanii dhiira jedhu dubartii irraa hambise. Eegana ammoo wayita gartanii Muhammad jedhe hoo dhiirallee gartanii dhiiruma gartanii maqaan Muhammadiin hin tahin, ka maqaan kabiraa tahe, Mustafaa fi kabiraa gartanii ka tahe irraa hambise jechuudha. Kanaafuu maa dalla calaa shay'in mu'ayyanin, ayyaname jechuudha, beekame yookaan zaata gartanii ayyanamtuu beekamtuu takka irratti ka qajeelchetu isman macrifaadha jedhame yaamama jechaadha. Wami maa curifa, maaliin arrafame jedha kenna kaasii kuni idaafaadhaan arrafame, muqaddimaatitti irkate, maca mudaaf jenna, muqaddimaati mudaafun ileh. Idaafaalleen alaamaa mallattoon waa arrafti jechuudha. Mufrada moo musannaa moo jam'iidha jedha. Kuni mufrada. Jam'iin isaa hoo yoo jedhu, inni ofii mufrada tahee ammoo jaamidun laa yusannaa walaa yujmacu. Jaamida wanti lafziin gartanii ismiin jaamida jedhamu tokko musannaallee ta'uu hin danda'u, jam'iilee ta'uu hin danda'u jedhama. Jaamida mushtaqii jedha. Jaamida keessaa hoo kami? Jaamida keessaa kami jedha. Ismal jinsii jechaadha. Ismal jinsii gartanii waan gartanii wajjiin kan ta'e, fakkeenyaaf maca muqaddimaati wayita jedhu ma'iyyumma jinsii ma'iyyummaa irratti ka qajeelchu jechuudha. Xukmiin ismii maali? Icraaba. Haadhaa mucrabun am mabniyyun? Kuni hoo mucrabi mabniyyi? Jawaabni mucrabun, mucrabi jechuudha. Maaliin arrabame jedha. Bizarfiyya, zarfii ta'uudhaani jedha. Xukmiin zarfii hoo jennaan nasbiidha. Zarfiin hundinuu, zarfiin gartanii zarfa zamaanis haa ta'u, zarfa makaanis haa ta'u, hukmiin isaanii nasbiidha, nassabamuudha. Maa haadhaa, kuni hoo, kuni maali jennaan mansuubun, nassabamaadha. Nassabamaa jechuun ka gartanii fataatti qara'amu jechuudha. Maa calaamatu nasbihi? Alaamaan nasbii isaa maali jedha. Fatxatun zaahiratun fi aakhirihi. Alaamaan nasbii isaa fatxaa zaahira irra jirtu, maca jennee fathaa gartanii dhumarra jirtu tana jechuudha jedhe. Warri mabniyyi jedhullee hin jira. Inni amma kun amma wajii tokko, wajii sahiha raajiha jechuudha. Mu'rabi. Warri gartanii mabniyyi jedhullee hin jira. Maaliifi? Lishabahihi bilharfi, harfiitti fakkaate, fil wadci, kaayama keessatti. Maaliif wadciin kun huruufa harfii lamarratti kaayamu kana, wal jumuud, jaamida ta'ulleen ammas harfiitti isa fakkeessa, wal iftiqaari, ammallee wahitti hajama jechuudha. Kophaa ofii adda ma'anaa nuuf hin kennu. Kanaaf asliin mabniyyiidha. Maali sakkanamuudha jedha. Kuni sakkaname moo hin sakkanamne yeroo jedhu, sakkanamee jira jedha gaafa ma'a jenneeti jechuudha. Maa mahallu, mahalliin isaa hoo maali? Gaafas gaafa mabniyyi jenne nasbima. Maal irratti nassabame jedhu, zarfii makaan, zarfal makaan irratti jechuudha. Haadha wabillaahi tawfiiq.